Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu fayyaa bakka jirtanitti nageenya kusinaa qaqqabu jechaa. Har'a haala kamiin feesbuuka haakkachuu dandeenya, feesbuuka nama haala kamiin xalaafuu dandeenya kan jedhamu sitti agarsiisa. Garuu wanta kana gisee fayyadamtan feesbuuka nama haakkachuu hin fayyadamina. Waanuma gaariidhaaf fayyadamaa isiniin jedha. Inshallah Chrome keessa seenaa sana booda bakka kanatti search goona. Isii kana jechuun akkaan itti jettu kana jechuudha. Sana booda isa kana gadi tuqna. Sana booda haala kanaan nuuf dhufa bakka kana gadi tuqna. Fakkeenyaaf bakka kanatti goona jechuudha. Kaleessa gootiin ture. Haala kanaan paaspoortii irratti goona tokko haga 8 paaspoortii goona jechuudha. Isaa olis ni ta'a paaspoortiin. Asitti immoo emaila goona. Emaila kanuma asirra jiru kana walitti finnee goona jechuudha, rakkoo hin qabu. Haala kanaan asitti immoo umrii goona. Waantota umrii dheeressinee goone bareeda. Fakkeenyaaf asitti immoo kaantirii jedha, magaalaa jirru goona. Asitti immoo kooduma bakkee kana jirtu kan itti barreessina. Darba sana booda saayinaa abbi jennaani haala kanaan fudhateera jechuudha. Asitti ni dhufna of page jedhe saayinaa abbi jennaani maqaa achitti goone saniif paaspoortii achitti goone san itti goona. Haala kanaan nuuf dhufa kinoo haala kanaan jechuudha. Akkatti bakki alaabaa kana tuqna. Sana booda haala kanaan nuuf fida. Haala kanaan egaa nuuf fidee booda bakkee kana ni agartu jedhee yaada. Kinoo asirratti barreeffame kana jechuudha. Isa kana koppii goonee baana. Bakkee kana baanee nama xalaafuu barbaannu san bira dhaqnee meseenjara isaati irratti koppii liink kan goone kana itti erginaa jechuudha. Fakkeenyaaf ani isa kanan xalaafuu barbaada waan ta'eef waan nu biraa qabuuf haala kanaan godheen liinkii kanatti ergachuudha. Yaaliin ture waan ta'eef naa milkaa'eera. Haala kanaan itti ergaa. Sana booda dhaqee namni sun liinkii kana tuqee gisee liinkii kana tuqu paaspoortii fi iimeela isa gaafata. Maaliif bilbilli kan koo paaspoortii fi iimeela na gaafata jedhee namni sun tasatti guutuu danda'a. Innaasan paaspoortii ennaatti guutame dhufee bakkee ammaa kana jechuudha. Bakkee kana sinii galaa mattan guutanii agartu jedhee yaada. Obsaan na eegaa paaspoortiin itti guutaara waan ta'eef. Paaspoortiin asitti immoo bilbila na barbaachisa dhiifama. Fakkeenyaaf ni agartu jedhee yaada bakkee kanatti jechuudha. Haala kanaan nuuf xalafeera jechuudha. Yeroo baay'ee waan ayyaaleef yeroo baay'ee naaf xalafee jira jechuudha. Kanaaf haala kanaan xalafattanii sana booda loogiin jettanii seenuu dandeessanii jechuudha. Gama feesbuuka keessanii loogiin jettanii haala kanaan seenuu dandeessuun siniin jedha. Fakkeenyaaf feesbuuka irra seenaa loogiin jedhee seenuu danda'a jechuudha. Haala kanaan naaf fida jechuudha. Haala kanatti feesbuuka nama sanii keessa seenuu dandeessu jechuudha.